Dargaggeessa foolii tola, na turgaare foolii lola. Dargaggeessa foolii tola, na turgaare foolii lola. Iyyaa horii lola, dargaggeessa foolii tola, na turgaare foolii lola. Dargaggeessa foolii tola, na turgaare foolii lola. Iyyaa horii lola, sadayyaana keenya. Iyyaa horii lola, lama taanuun keenya. Iyyaa horii lola, gaarri silaannaru. Iyyaa horii lola, kan du'e soongalu. Iyyaa horii lola, kabaay'ina keenya. Iyyaa horii lola, wantuun diduu keenya. Iyyaa horii lola, kabaay'ina keenya. Iyyaa horii lola, silaa eessa keenya. Iyyaa horii lola, ishoo yahurraako. Iyyaa horii lola, yadiira duwwaako. Iyyaa horii lola, dargaggeessa foolii tola, na turgaare foolii lola. Dargaggeessa foolii tola, na turgaare foolii lola. Pero retola, notis galata kalano biraballa, ujere bi gadode yo balambu, kandali se tu bachisa utunagahu, yorole urri normanu rangau, kamtomne undu walfanagau, yorole urri normanu rangau, kamtomne undu walfanagau, tokuma kanu maledi nikau, hilola biya mabili sabau. Tokuma kanu maledi nikau, hilola biya mabili sabau. Sabni ko oso jini salalau, jiraachuun ko jireenya naaf hin ta'u. Alla dhiben kunoo bullaan nu dhibe, jibina jala kaatte nutti taati dhibe. Dargaggeessa foolii tola, na turgaare foolii lola. Dargaggeessa foolii tola, na turgaare foolii lola. Iyyaa horii lola, dargaggeessa foolii tola, na turgaare foolii lola. Dargaggeessa foolii tola, na turgaare foolii lola. Iyyaa horii lola, wallaan bilisoomte. Iyyaa horii lola, hooreen nurratti hafte. Iyyaa horii lola, wal ta'uun jabaannan. Iyyaa horii lola, wal diiguu tammaata. Iyyaa horii lola, haadhoo taadhoo jibbe. Iyyaa horii lola, dabarsee wallaata. Iyyaa horii lola, har'a tuffatamuun. Iyyaa horii lola, booda keenya taate. Iyyaa horii lola, jiraachuuf dhabamuun. Iyyaa horii lola, erga wal qixxaate. Iyyaa horii lola, dargaggeessa foolii tola, na turgaare foolii lola. Dargaggeessa foolii tola, na turgaare foolii lola. Meisa gaba kelenton tiposituka, kia dubi vide kisa kokuka. Meisa gaba kushofton tiposituka, yorole urri normanu rangau, kamtomne undu walfanagau. Yorole urri normanu rangau, kamtomne undu walfanagau. Tokuma kanu maledi nikau, hilola biya mabili sabau. Tokuma kanu maledi nikau, hilola biya mabili sabau. Sabni ko oso jini salalau, jiraachuun ko jireenya naaf hin ta'u. Alla dhiben kunoo bullaan nu dhibe, jibina jala kaatte nutti taati dhibe.
washawasha sirbi kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia inade nanjedu kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia isako tambada kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia gamasana robe kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia gamanni bitesa kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia walpaka tulide kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia martirun yesa kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia washawasha sirbi kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia nairo roba kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia amesa tukua kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia yoganyan robe kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia sadal tijua kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia esango tagare kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia kambasan nubase kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia wakamale mare kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia jarendi na Kenya kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia senam mana Kenya kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia inam mana Kenya kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia italla fa Kenya kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia marengara jete kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia iya jala katu kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia ida dibate kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia isi zamba katu kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia jaremboru galti kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia sinesati galtu kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia abinum bataku kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia gabdebi argatu kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia inu majanarga kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia innadan tufatu kaba mana botoroda Rajet Mashagor Bambia Okay. تزكتوا ترب قولي شفنا راكم جرتوا فيا كيسن جرتوا بقى نقعد نفتني يا سنين جنة ما شاء الله نمي توكو إجولي بيب نرجع سراتي إجولي بيب بزاتين كيسانين بايت إلوغا ربي إن جالتني وري بيبي دا إن جالتني سدوغا ربي غافا أورومون أبامبيا دا أورومون سبونا دا أورومون أكسي دا أورومون فرستي دا غافا جنامو إن جالتني سدوغا ربي أما تاين سنلالا بيتو أكنا منرغني بقورتا إنا سنلالا انتوري بيتو غوا مالو فاجتو ميكو تامتنو مشيوان سنتي ماتي غوان ijoollee isaa agabuu bushee udduu namaa isa xaragu mana isaa balbala isaa keessa lafa itti hage ajaa isaa dhiisee mana namaa gaafa dhaqee xaragu kan barabaraan garaa isaa isa har'aaf duwwaa yaadee bor ijoollee isaatiif maatii isaatiif inshuraansii tun godhin yookiin maatii isaatiif ijoollee isaatiif waa qabeenya waa ituu lafan kaayin kan deemudha gowwaan argitanii gowwaan gaafa ganni dhufu gannaaf waan kaawwadha gumbii keessatti ijoolleen koo maal nyaatu kan hin jennedha gowwaan isuma dhugaa dubbachuudhaaf nuun ijoolleen oromiyaan kan oromooti kan jennu gowwuman qabne maaliif nuun lubbuu keenya laannee qabeenya keenya laannee genereeshinii isa ittaanu isa dhufuufi
generation isa dhufu ittaanuu fi Oromiyaani hataatu fi jechaa jira. Oromiyaani nuufituun ta'ini kan nu booddee dhufu dhaloota ijoollee keenyaaf generation dhufuu fi isaaniif haa ta'uu jechaa jira. Isin immoo jin qabdani kana pipi ramal argitu isa betu pipi kan godhu maalidha? Qilleensaa fi waatu walitti dhufe pipi sana jechuun maalidha? Qilleensarra jirtu waa hin qabdanii wanta tokkollee yoo namni pipi yeroo godhu maalidha? Tokkoffaa namni karaa itti deemu pipi gaafa jedhu hinnaa yookiin karaarraa maqii goriidha yookiin immoo kunoo konkolaataan kun dhufee dachee si nyaachisuuf deemaa jira jechuudha. Kanadha pipiin hojiin keessan. Kanaaf ijoollee taayee danda'a fi ijoollee namicha bulgu sana isin go Facebook irra teessanii waan tokko nutti hin fakkaatu. Arrabsitanii dadhabdanii dhiistu. Isin dhiisaati Mangistuu Hayilamaariyaam nu hin dandeenye. Haayila Sillaaseen nu hin dandeenye. Koriin Mallas Zeenaa nu hin dandeenye. Taankii fi matrayyasii fi wattaaddarri hammi sun kan Mangistuu Hayilamaariyaam nu hin dandeenye. Inkaan isin kadhattoota dhiisaati firfaariidhaaf kan nyaattan ijoollee Minilik yookiin immoo maalidha ergamtuu naqxanyaa. You don't have nothing. Beep. Amma tura kani mana kee ilaalanii barcuma gaarii illee hin qabdu. Waan irra teessu fokkattoota wayi. Anyway, baga gammaddan. Wayyo. Basaaq mootkuኝ. Har'a Dr. Tinkaa fi Dr. Maali interview wal waaman. By the way, taayeen barateera mini garuu isa dhugaa. Taayeen generation bara kan barate meenatti maame isa bara dargii keessa barate moo bara wayyaanee keessa mana barumsaa kan inni dhaqee barate taayeen isa dhugaa rabbi. Golmaasaalleen tamaarre beektu mini golmaasaan tamaarre. Taayeen mana barumsaa iyyuu hin dandeenye isa dhugaa. Hiwi yeroo mana barumsaa deemaa ture inni fincaa'ee dhoqqeetiin taphachaa ture beektu mana dudduubaan deeme hin baranne mana barumsaa isa dhugaa. Taayeen barateera. Taayeen golmaasaa iyyuu hin deemne. Wanta inni barreessu iyyuu namatu barreessetti kennaa jira. Maaliif yoo jettanii garuu maali na opidioorra maali eegama opidioorra wanta eegamu tokko hin jiru. Namni ummata arrabsu ummata addaan qoodu. By the way, Dr. Tinkaan har'a Oromoo akkam jirtu fayyaa keessanii jedhe isa engadda assalaamu alaikum salaam alaikum mantarqasaama ijoollee Mahammad ijoollee maali inni ranfate amantiisa wayne Daniel Kibrat rat kilootti kristinaa kaase Dr. Tinkaa yaa ijoollee maraachaa baatanii in yaadattu barananii waa dubbadde guduru sammuu keessanii seeshan hin niqatinaa seeshan niqachuurra sammuu keessan niqadhaa gaafan jedhe sana yaadattu 2016 almost this time 2016 yaadattu bara sana jechuudha. Guduruu duu keenya keessaa baasuun nurra jira muduruu maal gochuun nurra jira. Abeet mashaallah Dr. Tinkaa abeet amma ijoollee warra amantiidhaan jala deemaa turtanii biyyoo nyaattan amma hin jiru har'a. Assalamu alaikum. Why Daniel Kibrat? Imbadani duga rabbi. Abeet ani ko rabbi fagalatu yom barbade pententa barbade salamata. Gideta naranjuru bad argitani I'm free. I am free. Dr. Tinkanara. Isino jese isa human gode media sani Sahara. Taayeen eessatti barate daraara biisa dhugaa eessatti barate garuu Finfinneetti barate moo Salaaleetti barate irra Salaalee keessa goota meeqa jira golmaasaa sakamiin barate anamma yeroo ni ijoollee ture akkonkoo jechuudha golmaasaa rattee baratti turte beektu rattee barattu taanaan dhaqamuna jira ni yaadadha namni jiru mana keessa gatii ta'ee fi obboleettiin goota kun barbaaddu innoo kanti argitanii. Almost 7 years. Nama gator bafa sabet fathetani buna funanu narajira akon ko gal masara ko gati didef garu debite ero duftu gafa farramto akka kanatti farramti massage akka kanatti farramti injuru gisira persisero gati def akka kanatti jur har
Maaliif yoo ta'e beektu Angasa Ibrahim Hamaraatu iyyuu taayyeen at least kitaaba tokko lama dubbiseera natti fakkaata mashaallah ijoollee biyya koo cimaa ni mana barumsaa tamaaronni hin jirani mana kollee har'a kitaaba sin argisiise dheedanii kitaaba tokko lama dubbiseera garuu taayyeen waan dubbisa dhugaa dubbiseera dhuguma taayyeen university kolleejii Abu Gidaa baratee Abaa Caadaa boyne miskina baao ay miskina ile fida oh miskin warra kan in baranne kanaaf opinion har'allee jechuudha yeroo taayyee Angaasaa ilaaltan yeroo Shimallis waan gidduu kana godhe tan dhufa yeroo ilaaltani opinion ummata bushuuf mini isa dhugaa rabbi namni ummata bushu nama rabsurraa nama addaan nama qoodurraa fagaachuutu irra jira ummataaf gatii ta'e jechuudha taayyeen miliyoona 60 amma miliyoona 50 Oromiyaa representii godha garuu har'a tinno akka ta'eef stupid ke idiots sammuu qabni kan hin baranne gabaree isa baadiyyaa sana keessa jiru ollaa koo naawayyaa jedhee lafa namaa dhiisee boqqolloo shalaqqaqee ollaa isaatiif shanillee tokko kanatti baadhatee dhufee isa kennu wayyaa jechuudha jara kanarra nama ollaa beektu goda keenyaati gaafa yeroo boqqolloo boneen dhufu yeroo bunni ciramu warra hin qabneef yookiin warra kan isaanii hin geenyeef walii hiruu jechuudha Oromoon walii kennu argitanii taayyee jechuun miliyoona 50 Oromoodhaaf hin dhaabbadha jedhee har'a akka inni stupid ta'een arge Angaasaa Ibrahim immoo ijoollee amantiidhaan jala buutanii Allah assalamu alaikum halla malo sinin jedhee sin sobaa ture gaafa iida faama sitti uffataa ture isin sobe kuno kristina kee namichi fixate jechuudha akkuma kanattan sinniisa lammata obbo Shimallis wallaga keessa naannaa turtanii dhuftanii mini maal argitan obbo Shimallis eenyuufaa waamtanii eenyuufaa walitti qabdanii nama walitti qabanii isaan nama office nafxanyoota wallaga keessa jiran hattoota kanaan duras TPLF wajjin taanii ummata Oromoo qeerroo Oromoo qabsiisaa ba'an warra kaleessa har'a businessman jedhanii upgrade warra of godhanidha by the way OPDO cabinet wallaga keessa Shaambuu keessatti cabinet because cabinet nama haaraa mudamte ina mana nigati tevi isani nille wamne osama BBC ra walgay gone mal gone ummata kenya jundu banne akas gone hisobdu nama isinif amanamu nama kudan nama didemoliti wamtanitu photo wajinin katani video malo gotani documentary tin hojjechuudhaaf kan gadi baastanii jechuudha male ummata Oromo wokin ummata Wallagga goda sana jiru ba'aaf lixa jiru maali rakkoon keessanii maaltu ta'e eenyu du'e eenyu jiraate eenyu nama gidirsaa jira maali rakkinni keessan hin jedhe bafisuu hin jedhe ofii keessaniif iyyuu jechuudha yaa keessa deemuu gatii dadhabdaniif ofii keessaniif yakka dalagtanii gatii beektaniif interneta gadhiisnee jettan by the way interneta Oromoodhaaf jettanii mini internationalitu Fosisin gode jannaan interneta bantan internet mo banam hara ganama do asit yo banamu galgala mo do asit cufama edi kale sati harati iddo ba jele fan banam netu jira bilbilille lafatti banam ne jira kana warama bilbilli banamera malo da janne yunu bilbilli banam kana Shimallis amma soba isa gudda soba kanan jedam jechuudha taayyee har'a yoo argitani the foundation of OPDO PP sinargisiisa jechuudha foundation isaanii maalirra akka jiru ummata walitti naqu safuu beeku dhiisu nama kabajuu dhiisu hayyoolii kabajuu dhiisu dubartoota kabajuu dhiisu qeerroo kabajuu dhiisu biyya sana kabajuu dhiisu akka biyya bushanitti yumin dictatorship by the way somebody who come from outside nama bakketi dhufe jechuudha alagaadha jechuudha nama alagaati akkuma nafxanyaan nu arrabsitu because no fi naftanya we don't have nothing to do him back we can't live together forever taayyeen falle
warri opinion le wani sana mojjeta jiran exactly the same sana daichu amma that's the foundation amma so mani ummata gidduutti maal jedhu oromoon dhaabboleen siyaasaa tokko ta'uutu irra jira oromoon tokko ta'u jira tokko sinin godhin rabbi tokkichi warra isaanii wajjin bu'ee tokko ta'a kan jettan by the way oromooni dhaabboleen siyaasaa akka isaanitti dubbataa jiran waliin hin dorgomnu walirratti hin dorgomnu kabaja ummataaf kennu nurra jira this is maalidha opinion maal barbaadi addi bilisummaa oromoos kafaa'oonis baabaa'oonis kaayyoo isaa gatanii akka iddoo tokkotti gaafa namani ofii isaaniiti ummata kana akka barbaadan qaxaqaxanii jiraachisu jechuudha for example amma nu gandummaatti ni namannu jedhu gandummaatti ni namannu wallagga oromoo hindumarraa adda baastanii internet irraa kuttanii waraana baadimmeetiin fidanii qaxaqaxaa baatanii waggaa tokkoof walakkaa reebdanii meeshaa dandeessanii helikooftariidhaan summiidhaan reebdanii dadhabdan gujitti dabalattanii jechuudha lixa shawaatti dabalattanii jechuudha argitanii asiin immoo gaafa namni immoo gara Harargee deemu namni akka Harargee hin deemnetti dhaabaa turtan namni Arsii gaafa deemu Arsii akka hin deemne gochaa turtan kafaa'us jedhii abaa'us jedhii gaafa uummata isaanii bira deemuuf jedhanii keessumaa shawaa keessatti isin opinioni har'a dhageessaniitu interview dhaaboliin siyaasaa oromoo arfan isaanii godhan irratti waan tokko isinitti hima dhaabni opinion ganda tokkodha 95% opinion keessa kan guutee jiru shawaa keessa iyyuu lixa shawaa min lixni shawaa sabboona gatii ta'aniif hin qaban maa kafaa'oo fi abaa'oon fi baabaa'oon kana dubbachuu dadhabdan tokkoon tarreessitu ijoollee giddu galeessaati kan achi keessa guutee jiru tokkoon tarreessamuu danda'a immoo dhugumaa namni wallagga bushuun irra hin jiru yookiin immoo for example katamaa oromoo keessatti oromiyaa naannoo ishee keessatti namni katamaa sana akkamitti bushuun irra hin jiru isaatu bushuutu irra jira kan rakkina isaa beeku isa kan karaa isaa beeku isa kan loqoda naannoo sanaa beeku isa isaatu achitti barate mana barumsaa kamtu hanqi qaba hospitaala kana keessatti maal barbaachisa kan beeku isadha akkamitti namni Harargee wallagga deemee busha hin beeku akkaataa ummanni kun itti jiraatuuf dubbatu hin beeku argitanii akkuma eenyu Addisuu Bullaallaa eenyu maqaansa akkuma inni dubbate isin isa Harargeetti nama jeesee lafa gurguraa ba'e asiin fiddanii wallaggatti geessitu isa shawaa keessa lafa gurguraa ba'e isa nafxanyaa wajjin waggaa meeqa wanta meeqa hojjechaa ba'e fuutanii Baaleetti geessitu Harargeetti geessitu asumaaf asiin gegeddaraa baatanii jechuudha exactly warri nama jeesaa ba'e warri lafa gurguraa ba'e warri lafa nama qabsiisee xaffaree dhala namaa saamsisaa ture eessa jiru har'as diyaar kantiibaa har'as kantiibaa naannoo katamaati biyya namni jiraadhu keessatti meeyaran biyya kana kan biyya kana bushu kan katamaa kana bushu nama katamaa kanaati from this region namni naannoo kana bushus nama naannoo kanaati namni Kalifoorniyaatti dhufee as bushuu hin danda'u maaliif isatu beeka manni barumsaa kana isatu beeka as taa'ee from baby schooliti university asitti bite waan hundumaa asitti hojjete kana namni rakkinni keessan guddaani namni naannoo isaa akka bushuun barbaaddan because namni naannoo sana yoo hate ummanni dhaabbadhu jedhan ati ilma baluutii hin hatinii jedha argitanii yoo inni nama jeese dhaabbadhu abbaa keetti himnaa haadha keetti himnaa ati ilma baluutii jedham haalooti itti qabamaa jechuudha kun akka ta'uun barbaadan isin kanaaf shawaarraa fuutanii wallaggatti geessitu argitanii Arsiitti fuutanii iddoo gara biraatti geessitu iddoo gara biraatti fuutanii iddoo gara biraatti geessitu jechuudha yilli kun isin jedhe dhuguma biyya bushitu biyyaaf jiraattu isinam biyya sakamiif jiraattu biyya sakamiif bushitu lammata waa'ee maanni paartii siyaasaa kun tokko haa ta'u by the way annadi baabari Abiy Ahmed he don't nothing Abiy Ahmed imma Oromooti isa gashuun qabu because namichi kun guyyaa tokko an Oromoodha hoggana maaliti hoggana gaaddisa waa'ee hoggana gaaddisaa sinitti mun barbaada
This is my opinion, by the way. Namni toko. Ethiopia ajada. Biya kana bushajada. Biya Ethiopia bushada. Why in me oromorodu isani lallatu. Rakin oromo isani lallatu. Internetin bishan nabun ummani buqaun isani lallatu. Me why siyasa partolin oromo kudani satan didami satani. Me matu isa ilallachisa. His job is Ethiopia sana nasa lamautat and bandra and haymanot and mini achiraka wachuna. Hojinsa Abiy Ahmed mala tawfi hogana god gadisata. Mala tawfi da menati mame. Hogana Ethiopia tawdenda. Abolin Ethiopia indumtu waliti bufanyechun. Kan Dabubis, kan Mirabis, kan Malis, kan Oromos, kan Somales, kan tawdenda. Oromia irratti garu maaltu isagash. Oromia irratti maaltu isagash. Kanaaf ituma ta'eeyyuu jechuudha. Opidio keessa nama filatamutu irra jira. Itu ta'e yookiin Opidio, Pabao, Kafao, Abao, because this is the three people representing Oromo. Inni maal barbaada? Gaafa wabon daggala keessa isa cinkite kokkee asitti qabdu maal godha? Dhufee footootiin ka'aa jechuudha. Because the man is smart. Jallenes jibbines namichi suni is a street smartida. Mana barumsaa barachuu adiisu malee innisi markaatooti dhaqee degree isaa bitatu malee he know how to use. Hin beeka akkaataa nutti taphatu hin beeka sirriitti jechuudha. Gaafa aba waboni daggala keessaa kokkee isaa qabdee barcumni raasa yaa hula kota jedha jechuudha. Kafaon yo da kubate era kuno didani tokuma Oromo edu abaon yo da ku dole tokuma Oromo edu babaon yo da ku tokuma Oromo kamal gachudige argitani isani mo ufuti rajira wari Opidio chun enis ufuti rajira chun big all of them have suit photo kani Oromo nazi ya rabbi galatake Oromo tokote manon tokote sun tokote guyala meyine gamane chit wanta taajiru kesangaru himbe wanta taajiru keessanin beeknu mootummaa dhaabolee siyaasaa qawweetiin fiigee dhawu. By the way, Kafaawoteen gadda matrayyasii deeme. Gaafa baa'oon giddu galeessa keessatti dhiyoo kana argitaniitu. Lafa ijoolleen qe'ee keessatti intanii banaa turte, waajjira banaa turte. Dhufanii akka nama alagaan dhufeetti. Akka Sumaalee fi Itoophiyaan yokin Ertraa fi Itoophiyaa yokin Sudaan fi Itoophiyaa wallolan itti dhufanii itti dhokaasaa turan jechuudha. Maaliifidha kun hin beeka akka mo'amaa jiru jechuudha. Nagaan akka jiraatu hin barbaadu. For example, amma hidhamtoonni Oromiyaa ijoolleen sabboontota for no reason ijoollee meeqatu mana hidhaa keessa jira jechuudha. Manni murtii qarshii isaanii nyaatanii maal jedhama qabdii isaanii nyaatanii kuno gadhiisne irraa gaafa jedhamu poolisiin Oromiyaa balbala dhaabbatee qaba. Mirga maalii qaba poolisiin tokko? Mirga maalii qaba abbaa seeraa caalaa? Abbaa seeraa caalaa way demo ka firdi beet balaa maalidha meenatti hime? Abbaan seeraa jechuun seera biyya sanaa ittiin bushamu ittiin ilaalee siin natsaasi gadhiiseera jedhama. Yokin yo balleessite tateemo qarshii amma kana baniti gali mana keetti jedha. Poolisiin immoo asiin anatu mirga sirratti qaba. Argitanii? Wanta biyya sana keessatti deemaa jiru jechuudha. Exactly the same 27 years. Wanta TPLF gochaa turte. Maqaa TPLF daldalamaa ture. Gurguramaa ture. Exactly har'a obbotinkaa fi haatitinkaa fi Opidioon Pippin hojjetaa jirtu jechuudha. Kana Oromoodhaaf kan godhamaa jiru. Kanaaf ammoo warras teessanii Oromoo qawweetiin duwwaadha kan biyya sanatti furmaanni kan dhufu. Qawwee duwwaa ijoollee babbareedu sammuu qabdu lubbuu ishee laachuuf dudduubatti kan hin deemnetu jira. Waboo keessan deeggara. Isin ammas teessanii furmaanni kun hin dhufaa. Kaardiidhaan dhufaa. Kaardiitiin kan dhufu hin jiru. Bafitsuun kaardiitiin wanta dhufu hin jiru biyya sana keessa. Maaliif ija keenyaan argaa jirra? Addunyaan rakkinni koronaa kana yaa namni kun mana isaa keessa taa'ee ofirratti albaa jira. Namni mana isaa keessa taa'ee inquanati namati hin beekne mana hidhaa wataadara meeqatu galee dhufa.
lafoota darri sun oolu waaqatu beeka guyyaa qawwee qabatee hadhaabbatu malee halkan mana nafxanyaa mana shaarmuxaa oola maal akka raqee fidu maal akka hojjetaa oolu hin beeknu because amma yoo ilaaltani nya wanti qabatee ka dhaabbataa jechuudha they are not immune wayyaa keetti dhufa namni sirratti xiffata argitani nyaata gaariin qabanii qorichi gaariin jiru siree gaariin rafanii riba gaariin rafanii argitani garuu ilmaan Oromoo dachaasanii mana tokko keessatti naqanii firdi beetiin iyyuu haba'an yeddi jedhe booddee immoo hin baatanii jedhee qabee jira jechuudha kanaan an har'an taazzabe mootummaa kana an isuma dhugaa dubbachuudhaaf eddi kashlaboonni feesbuukiiti ummata addaan qoodaa ummata arrabsaa turte kun biyyatti galte mootummaan kun haleluuyaa jedhee difrateeti kan saa caalaa har'adha kanan mootummaan kun saree akka ta'e kanan bara saree durillee hin geddaramaa laata jennee xinnoo ishee ilaalaa turre yookiin taayyeen sammuu qabu yookiin kaleen sammuu qabu jechaa turre har'a garuu mootummaan kun sirrii dhibbatti kaayyoo wanta tokko kan hin qabne kaayji wadaaf ለዛሬ የሚበላውን ብቻ ነው እስከ ነገ ወይ ነገር እንደ ሚልኬሳ ሙጡጤት ነማር የሙጤቹ አከ ቀመሌ ቤቱ ቀመሌ ዱፍቴ በቆሎ ከኛቱ አከ ከነ ተማማር የሙጤቹ ሂነር የማሞ ኢንሻአላ ረቢ ሞንጀለና የማመጥ ይወጤቹ ካና ደላቴ ሰኒ ላልተኒ ማሊ ኩኒን ጀት ሜይሲ ወሪ በረነ ጀተን ኩኖ ታዘብተኒ ቤቱ ሞቱማ ከን ተሰኒ ላልተኒ what the hell is going on mal motuma kana nun walintane ofiran bukisnu ma wagato kola masadi afur wagaso domishani demna amma harre ofirra kenye harre baratan daldalan artistin mali adara rabbi tenye bonu ranjuru uga Jesus Christos mal namna kasi sabafiyanne hada manam safiyanne ijolle safiyanne tayen nadi be sa duga rabbi by the way political game ni namni wanta guddaf tabata wanta gudda argite namni sabastila political game yakamit alina makan tabatu betu yoro tigre fa wajin tabata political game yokin amara wajin tabata argita yokin biya wajin tabata biya olla for example amma Ethiopia ni Masri faujin Sudan faujin akas bareda ummata bushitu rati bafisum siyasnin tabatam ummata bushitu ummata kana malemo jirachun dendesu ummanni kuni akafati nufani zarmanzari ke ballesu jirachun dendesu ati biddenati nyaate garanke kufe gadi baate balaqamtu kana ummata tu ojjete sitiken taxi ummata tinjirta taxi ummata atiste obotin kaste maliste by the way duguma amanti kabdu duguma are you guys human being elake phone kabdu in kabda ni ba phone sin ranju seriously and sin jibe is haram jarri kuni lan aka mali da makansa aka rasu male kana aka sharia asigadi awale agatin katakanne of kesa basun rajira mali via jara na sinitini ma wanta tokko nama vyadu nama samu qabu vyadu nama nu furate bolati nu sensisu warabe sanu nyachisu dem garbuma barabara kesa nu busaju of tenya yana modu kuma filanno kana tudufa anun kanu kabu you and I don't understand opidio jechun trof tu trinyi lefashen derbitendu mataja lefashen abbatendu mataja opidio jechun kana biye da kanjatu Daniel Kibrat retu Bushimalis wata kale jari nagezani tu ineshi maliye ko shimille ko anile turera dimbi ya beti kana fanoro monar ka bada shimallis afan oromo mbe ko argitani hamma kana sabonu mansani sirrit is not a fluence sirrit indubat akai waqe fanne jare aka waqe fanne aka hinkaranne
Achit inno turemo amantoon nindumtu akkan waaqeffanne akka hin karanne Shimallis asin mas debe mal jede namni ndumtu haa karatu ed how come esatti waaqayyoon beektusin waaqayyoon esatti beektusin ummata arri baasee jiru ummata gurguddaa ummata safuun bulu deemtanii sobdanii dhuftan kaabinee 4-5 amma gamana keessanitti horoo rukunnee dhufneedha amma fincaan horoon keessan wallaggan nannee rukunnee dhufne qellam wallaggaa deemne amma fincaan isaanii geessan by the way ummata kutataa qab kutannaa qab ani sa dhugaa rabbi isinii wajjin jiraachuurra zuutti galee zuu aybatti zuu lafa ani maalin jiraatu zuu sanatti galee zuu sana wajjin jiraachuu wayyaa because you are fandiya kanaga kan biya bushu mootummaa biya bushu mootummaa maalii godhu obbo Taayyee obbo Mintarqasoo obbo maalii tish kalb isa dhugaa rabbi by the way waaqayyo kan keessan irrammoo gammachis buba kan keemmoo ajaa'ibadha tibi Joshua nuti ta'uuf ta'e waan isaa wallaale amma tifa qees guddinaa warra qabsoo kanaaf Oromoo kanaaf ani beeku ati mana kee maatii si wajjin ciisti seriously I'm really sorry this waan ati amma na yaadadha waggaa har'aa jechuudha qees guddinaani tim lammaa jala fiigaa turani qees guddinaan jala geenyu gammachiis buba achi deebi'ee dhufe lammaan faa na jalaa qabuu didanii jedhee maraataa ture na jalaa qabuu didanii gorsa narkaa furachuu didanii naariyanii akkasna godhanii ettee gaafa yaadatta gaafa cidhaa turte sana dubbachaa turte jechuudha isti Iyesuus kuni mee waan tokko sin gaafadha Iyesuus kuni nama du'aa jiru nama hidhamaa jiru nama daraaraa jiru nama daraaramaa jiru kan namni mootummaan kuni abiyyin yoo ilaalte Iyesuusin haqaallo isa jedhudha isa barra jedhee tongi dubbatudha isa matsaaf quddisii qabatee lallabudha Iyesuus kun jechuudha abiyyi lammaan akkasi Shimallis akkasi atillee akkasi garuu ummata beela'aa jiru kana ummata waggaa 150 eenyummaa isaa irraa mulqamaa jiru kana hin argu taanaan Iyesuus keessan boollaa seenu maaliif yoo jettani waaqayyo gaafa nuume hindumti keenya gurraacha adii maali nuun hin jenni we are the same garuu ijoollee isaa garbummaa keessa jirtu dhaabbateen ilaalu ani matsaaf guddisiin kan keessan kunii fi Iyesuus kuni yookiin waaqayyo kuni gubbaa sanaatii fidee dubartiin ulfa waaqayyotu mucaa kenneef gaafa ani humnan qaba jedhee qawwee rasaasaan fuudhee rukutu suni waaqayyo ni gubbaatti dhaabbatee har'a sirraa si argisiisu gaafa sana maaliif hin argisiisne gaafa sana dhaabbadha maaliif hin jenne hineko nyaannaan taraayino hindumti kee maalta akka masaratituu taatanii kan cabee fayyisa kan dhukkubsatee fayyisa horii fidaa siniin jedhu propagaandaa keessa siniin galu amantii keessan jedhu an gammachis buba maaliif ati Iyesuusii fi politika waliin fideettiin sobdaa annaa galuu dide you don't know nothing about Jesus himbeetu ati faranjii jala deemiti udduu isaanii arraa kana wajjin kee because you are lying I want to know the God you are worshiping I want to know who can Christ taate bar warra keekee beetu warra dhala gurraachaa fixan kan maaliif yoo jette moot ati amantii taateeyyuu luba manatti fakkaata ati harree haadha raw doofaa garbicha haadha keetti raayisa akkati dhufteeyyuu hin beekamu mee kottu waan sitti himaa ilmaan shaanqillaa kottu dhagaye an kan na dhibu Iyesuus keessuun matsaaf guddisii qabatee siin kan Oromoo gaafa beela'u gaafa dhumu gaafa manni hidhaa hundumtu biyya sana keessa ilmaan Oromoo sabboontatu hidhamee jira baneesin argisiisu Iyesuus እኮ ጌታ ከሆነ ሰው ልጅ የታሰረበትን ቦታ የሚያሳይ ነው
Yaanta Yesuus unaggeetaa koona. Namni akka amantii irraa baqatu nama godhaa jirtu. Akka namni waaqa irraa baqatu nama godhaa jirtu. Warri matsaaf guddisii baattanii olii gadi fiddanii maraattan kun. Warri matsaaf guddisii baattanii deemtanii kun. Namoota akka keessaniiti dhugaa Oromoo kan nosu. Namoota akka keessaniiti warra muka jalatti waaqeffatu jettanii waaqeffataa kan ficcisiistanii sinidha. By the way, rakkinni guddaan ummata Pheenxee wajjin kanadha. Qeesota Pheenxee mootummaa kana jala fiiganii yaa ilmaan Oromoo. Gadaan sistamiin sun akka deebi'u hin barbaadan. Because they don't have food to eat. Minaan hin qaban. Argitanii maaliif yoo jettanii namni gadi bee waaqeffata. Namni muka jalatti wal arga. Namni gadi bee bishaanitti wal arga. Namni aadaa isaa uffata. Namni aadaa isaa durii waaqeffataatti deebi'a. Manni Pheenxeen cufamee jechuudha. Amma gammachiisfaa kan isaan godhaa jiran kanadha. They don't have no respect. Akkuma warra Abashaa gadi bee Oromoo mukatti kan amanu, qibee mukatti kan dibu. Ya kan nyaate kan nugu mukatti kan dibu jedhee warra nu arrabsaa jiranidha. Isaanumadha. Kan garbummaa Oromoo maharraatti eddii wayyaaneen dhufteeti kan nurratti hojjetaa jiru nama akka kanaati jechuudha. Harree garuu mucaa gootaa fuutee jirta. Harree akka kee jechuudha. Oromoon Qilixoo keessatti daraaramaa jiru. Oromoon baay'een dubbachuu didee jira. Ijoolleen Qilixoon eengadda Mararaa Guddinaa fi Baqqalee Garbaan gaafa turanii hin gubate. Torban darbees gubateera. Torban darbees Oromoon achi keessa jiru rasaasni itti roobsamee jira. Iyesuus haayim waay. Iyesuus keessan kuni isan argu nutti himame. Iyesuus keessan kuni Abiy Ahmed dhala Oromoo gadi baasee gaafa arrabsu hin argui. Daniel Kibret seexaanoች መሆኑን ይናርጉ አችታይ ሰበብ ለሚጋፈኝ ወልት ፍጭሲሱ ይናርጉ ጀቹን ጋፋ ኡማኒ ኦሮሞ ሰልባቱ ጋፋ አመንቲና ማሰልባቱ ይናርጉ ጀቹን ያው ደሞ ብርቂ ጎተኒቱ አመንቲ አላዱ ፈከን ኢሰፈረንጂን ኢቲን ሆሪ ሳሙፊ ኮሎናይዝ ኢቲን ጎቹዳ ፉናንቴ ፍዴከን Rakkinni keessan inni guddaan you have messaging ke maalidha gammachis buubaa jechuun ilmaan Oromoof mini kan inni qeesii ta'ee jiru ilmaan Faranjii warra gee isaan tudduusaa jala qaxaqaxa fakkaata because lafa Oromoon dhaabbatee Oromoodhaaf ituu dubbata quuqama qabatu ta'eeti duraan dursee Shimallisii wajjin angoda sana hin deemu lafa banko lafa somniko lafa ati mananko lafa sabbontonni Oromoo dhufani ummani dhumaa jira nama 56 du'e 9 du'e guyyaa tokkotti dubartii ulfaatu du'e hindeemu qeerrotu du'e dhala namaatu harkisa xaffaramee akka kanatti rasaasaa rukutamee di aqani caakkaatti gatani haadhatu dhiira lama mucaa lama dhabe jechuutu irra ture maaliif Iyesuus ati Faranjii ta'e Abashaa ta'e gurraacha ta'e eessa ta'e saawun ukkullumaayo dhala namaa ukkaaliin argaa jechuudha. Garuu Yesuus kan Opiidiyoo kuni kan Abashaa kuni waa qaba keessa isaa waa qaba argaan jiru dhala namaa argaan jiru. Kanaaf Yesuus keessan fuutanii si'ooniin galtu wajjiniin wal fuutanii jechuudha. Maaliif yoo jettani Waaqayyo dhuguma abbaa kooti yoo ta'e abbaa yeessaati. Abba hindumaate jechuudha. Anaan kan garabra yookiin immoo anaan akkandu natti faradee inni tokko makka jiraatu kan godhumin. Guddaaf xinnaan fuundrasa dubartii fi ijoolleen hundumtu ikwaali jechuudha. Nuun har'a mucaa waggaa 7 mucaa waggaa 8 engadda kaffaalootu miila citee jannee boo'aa ture. Mana hidhaa keessatti kaffaalootu miilli isaa citee. Har'a garuu mucaa waggaa 10 mucaa waggaa 7 miilli citee jira. Iyesuus haayam ndeeyanne hin argu raayyaa targitu hin argu mootummaa sana keessa ijoolleen ganda tokko walitti nammitee jirtu hin argu Iyesuus ni biyya sana keessatti tokko baratee fixee taa'u hin argu
waaqayyoon xureessina amantiidhaan dhuftanii xureessina hin sobina hin xureessina jechuudha akkuma Abiy Ahmed maal godhe jalqaba warra amantii islaamaa kana walitti fidate har'a argine Dr. Tinkarra akka inni sobee amantii islaamaatiin nagadaa bee argine jechuudha har'a namni miidiyaa tokko banate assalamu alaykum wa alaykum salam kunu akkas taane mashaallah nu ebbisa maalo nu godha jedhu har'a garuu yaa Oromoo gaafa rakkina Oromoo jettee gadi baastee jechuudha sinitti nima ummanni islaamaa waggaa har'a yeroo kana qullaayyuu katamaa kana keessa deemtanii ooltan maaliif yoo jettanii Shimallis faatu wayyaa sana uffate kofiyyaa sana kaawwate tokko jedha gaafa Iid immoo asaambosaatiin sinsobe ummata bishaaniif asaambosaa ummata Oromoodhaaf imagine sheekota hamma sana walitti dachaasanii fidan jechuudha akka isaan minaan manaan qabne footoodhaaf jechuudha melaniyoomii argitaniittu meeqa akka kanatti dachaa'ee jiru jechuudha meesinitti nimaati gaafa dhiyoo kana ammoo Amaaraa walitti qabe sangaafa qalaafii turan argitanii biddeesaan kukkutan argitanii kuma meeqa kan kaffalamu galanii nyaatanii jechuudha fedhi isin bitee jechuudha lakki Abiyyitti dubbatina Abiyyi gooftaa keenya nu guyyaa tokko ijoolleen islaamaa 4 kiiloo galleen beennu Abiy Ahmedidha maqaansa nu gale Jibriil keenya nu gale alhamdulillah jettanii qabsochi keessanii yu galtan jechuudha isinis akkuma amma warra Pente akka eenyuun bubaatin harreedha kunis harree kan garaa isaatiif bulu harreedha jechuudha harree isa dhuga harree jechuudha sakkasiiti jechuudha namni hundumtu jeesanii guunne maskinni gubachuu jalqabe jeesanii afuriin guunne jechuudha ituu sin alhamdulillah jettanii afaan keessaan baasi maskinni gubachuu jalqabe eeyotu gube Daniel Kibrat jechuun immoo koppii intinaanii gaadidduutiin deema Abiy gaadidduu argite kana nama Oromoo fi an Oromoodha lakkii dhaabbadha ummatni keenya lakkii akkasumini nu waggaa meeqa akkas taane lakkii akkasumini jechuu kan hin dandeenye 4 kiilootiin fiigee dhufe mana goojoo keessatti hoggansa gaaddisa dhugaa hogganuu barbaadaa jechuudha because lama shikarakira wanti Amaarri jettuuni ati Onagin በዚህ አባርር ከፋውን በዚህ በኩል አድርግ ለምን እነኚህ ናቸው ይሄንን በዚህ በኩል አድርግ ያንን በዚህ በኩል አድርግ አከኒ ጀሩቴቹ ዳን አርግታኒ አጀጃ ዳንኤል ክብረት ታኤ ኡመተ ሳወጂን ሆጀቶቹ ሴራ ሚሊክ ሰና ዴቢሴ ፊዱዳ halkani ጉያ ሆጀታጀራ halkani ጉያ ቆማጣን harkan qabne sammuun qabne baradhe jette Shiromedaati gabaati bitte waan tokko harkaan qabdu Abiy Ahmed yoo barbaade har'a inni Itoophiyaan hin jedha mannaagar የማይችሉ kaleessa interview meenyu maqaasa Shimallis Robi da mala Shimallisuun jedhina adara keessa Robi jedheeraan Robi da kun kakkasan gaadidha kan deemu jechuudha Shimallis kaleessa statement kennaa ture sana hin beektatti himameetu advisory salle enyu da maqaasa bayinaatachu ungedu enyu dhugaasati hunde dhugaasa advisory salle jechuudha hunde dhugaasati hamma kana you guys you are stupid hamma kanatti jechuudha hindumti namni kaleessa Oromiyaa busha jedhame eegamu hunde dhugaasa advisory Shimallis kaleessa Shimallis waan inni dubbatu garaasa keessa akkan taan waan dubbatu soba akka ta'e dubbachuu akka hin dandeenye sobullee akka hin dandeenye dubbachuullee akka hin dandeenye waalee quubsuu akka hin dandeenye kan inni gadi malaqanaa olee deemee jechuudha bakka aanatu hoggana Oromiyaa jedhee ittiin maqaa godhatee deemuuf jechuudha argitanii Abiy Ahmedis akkasidha is a good catcher maaliif Amaarri gola 4 kiiloo keessatti gashite sirriitti qaxaqaxee timtee deebiti sirriitti Daniel Kibrat akka kanatti qaxaqaxee tim har'a mini plan isaanii እነሱ ናቸው ያሳደጉት ጡጥ ያስጠቡት sirriitti kaayyoo isaanii jechuudha kana kan biyya sana keessatti oli gadi deemaa jiru Oromoon ammas jirtanii
adaraa keessan afaan keessan qabadhaati sumuni keessan argattan ya sinitti nima warra ma engadda opinion kana nu gote opinion amma as debiani eni makansa takale umafa nuti fasu jalqaban addisu aragafa salama sambarresani sheri nuti gochu jalqaban argitani diqalota mililik warra ma engadda udus ani jala fiigaa turre anallee minisinechu jala deemaa turtan ammas deebi'anii argitanii waan godhan as galagalan afaan isaanii gurshaa isaanii barbaadu gatii ta'eef garuu dhuguma nuuni obboor generationidhaaf dhugaa arguu deemnaayi nuuf mini nuun duunee nuun kan qabnu kaffallee oromiyaan bilisa baatii isa nuun gubachaa jirru kan haati keenya gubatte akaakayyuun keenya gubatte nutti darbe maal nu maasaree taana ummata harreetu nu ummata harree opinion harreetu biyya bushaa jira harree itti fe'u malee waa tokko hin beektu gandarra deemte bakkee kana keessa deemte lafa namni itti fincaa'eef namni waa godhe marga nyaachuu duwwaadha yoo itti feete malee waa gochuu hin dandeessu harreen opinion jechuun sana harree ija keenya waan argine kana fakkaataa jechuudha ummata amma cinqamaa jiru biyya sana keessatti miliyonaaf kumaatamaan korolaan qabatee jiru gana 20 meeqa 50 meeqa namaan jiru maaliif hin qabani ka horii qarasaasa bituuti irra jira wabo torban tokkotti fixuuti isaan irra jira ofiyyuu fixee ofiyyuu jaarteen finnee jechuudha kanaaf oromoon of duroo gootanii our hope is wabo nama humni qabu duwwaadha mootummaan alaallee kan jaallatu American great America jette kan ishee waamamtu hamma finnaan ishee ga'utti horii ishee kan isheen invest gootu meeshaa irrattidha meeshaa waraanaa irrattidha maaliif dhabeetu waxaatonni ishee dargaggoonni ishee wattaadara yoo ta'ani natsaati mana barumsaa kolleejjii deemu reserve jedhamanii taa'u jechuudha hammasitti mana kolleejjii natsaa deemu gaafa ka'aa jedhan immoo itti uwwisanii lola geessu jechuudha isheen illee jechuudha warri sammuu qaban immoo laboratorii keessa ta'anii meeshaa adda addaa oomishuu jechuudha mootummaa sana kanaafidha great America kan isheen jedhamtee jirtu Britaniyaa yoo ilaalte exactly the same har'a Tigraay keessa abiyyi seenuu kan dadhabe maaliifidha biyya sana keessa kan jiru hundaa'u biyya saniitu jira naannoo Amaaraa naannoo Tigraay Itoophiyaan kan jedhamtu immoo nuun waraqata akka qabnuuf warra reebamnuudha jechuudha abiyyi yakkamtoota meeqatu Tigraay keessa jira gaaffii tokko gaafatee beeka dhaqee yuun yaadattu gaafa inni achi dhaqe akkasaa murtuxxeetiin ari'an jechuudha murtuxxeetiin yakkamoota meeqatu achi keessa jira tokkitti ishee dhaqee kan inni qabeen jiru hundee raayyaa abbaa gadaa raayyaa kan taa'ee shimallisiin gorsaa jiru shimallis gorsitu shimallisi dabar isa dabar kan gorseen kaleessa dhuufuu sana akka inni gadi ba'ee dubbatu kan godhe remote controlitiin kan intini jedhee jiru isadha akkuma beekan hiriyaa kooti garuu kaashii isaa nyaata dhiiga Oromoo gurguraa kaashii isaa sirriitti taa'ee nyaata ijoollee isaa sitti dhiisee opinion hindumti ishee abiyyis jedhi lammaas jedhi hindumti ishee ijoollee ishee Faatimanaa ishee bakkee kana keessa jiru hindumti ishee balaan tokko gaafa dhufu nafsi ishee baafattee gatii baatuuf hindumti ishee ijoollee ishee bakkee kana keessa jirte jechuudha hindumti ishee kanaaf Abiy Ahmed biyya Tigraay keessa deemee namni kun balleesseera fidaa jechuun danda'u namni kun balleesseera jechuun danda'u tokkitti ishee maali shimallis ji'a 3 guutuudha kan ibsaan bade kan internetiin bade kan silkiin bade amma yeroo akkasitti kan inni fiigee dhaqu maal geessan maal godhan yakka maalii dalagan bakteeriyaa dhukkuba kanadha kan isaan irra deemanii firfisanii deeman jechuudha nama qabatee tokko nama 2-3 fuundura deemaasin cabbataa ummata deemaa argitanii makiinaa tokkoon qophaa isaa deemuu danda'a namni korona vaayirasii sana qabu jechuudha akka kanatti fuundura geessanii ummata Wallaggaatti facaasanii as deebi'an ummata Wallaggaa bira gahaadhamini jaallatamini jaalallamini kan isaan geesse yookiin immoo mariimini
miidiyaan jira miidiyaa OMN yoo geessani TV boqqolloo isaanii sana dhiisanii yoo geessan uummata Wallaggaa gaafachuu danda'u. Maayini rakkinni keessan maaltu ta'e asitti eenyutu sin gidirsaa ture eenyu sin cinqaa ture maaliif at the end of the day Roobini goda sana buusa ummata wajjin hin mari'an ummata wajjin waliin argine ammas kaabineesa amanamtoota warra oduu kennuuf iccitii qabani businessman warra jedhaman warra isaan barbaadan abbaa gadaa abbaa garaafa abbaa garaa jira bare abbaan garaa dondumaa jira akka sanaati kan isa kaawwatanii fuudhanii deeman jechuudha. For example har'a meelaala Gujii keessatti jechuudha. Kofiyyaa Abiyyiin itti uwwisanii abbaa qabeenyaa Gujiitu kunoo maaloo nuu kenne jedhan jechuudha. Abbaan qabeenyaa if he is not a part of politics mootummaa sana deeggaru taanaan maaliif kenna? For example sinitti hima akka Dinquu Diyyaasaa anama Dinquu Diyyaasaa hin beeku seeta akka duwwaan itti fakkaata kan itti dhiyaadhe waggaa darbe gaafan biyya deemu na yaadadha mana ayyaanne konture mana yaanne konture Dinquu achitti narge by the way Dinquu achitti narge indubbisnelle indubbisneni wal bira darbine Dinquun beeku ani baay'ee waa'ee Dinquus baay'ee beekuun qabu dhugaama dubbachuuf hin qabu waa'ee Dinquu kanan beeku duridha video OMN kana minamni kana qabateetu jechuudha barma durii sana yeroo dubbachaa turre sana lakki ijoollee abbaa duulaa minaamin tarkasee kanadha jechuudha. Garuu haqa dubbanna kotta haqan dubbachuu barbaadu tokko maalidha Dinquun sabboonaa haa ta'u sabboonummaa haalaan nuuf mee qabaachuus hin mala dhugaama dubbachuuf maaliif namni kuni Oromoon beelee yookiin Oromoon quqamee jiru yookiin Oromoon gaafa rakkate Yesuusin duwwaamini kan eegnu yookiin immoo Waaqa duwwaamini Rabbiin duwwaamini kan eegnu namni tokko fiigeesii qaqqabe goota keeti namni ati gaafati rakkatte gaafati beelofte fiigeesii dhufu jechuudha. Ijoolleen Oromoo ibbaatamaan kan lakkaa'amani mana barumsaatti ari'aman ibbaatamaan Dinquun immoo qabeenyaa fi kennaa Waaqayyoo kenneeni fidee ijoollee kana mana barumsaatti gashe. For that ija Oromooti jechuudha namni kun ija Oromooti namni Oromoodhaaf dirmachuu hin dandeenye namni tokko Oromoodhaaf dirmatee jechuudha. Maaliif ijoolleen keenya kuni generationi ittaanuu fi intinin qabnu jechuudha dhalootaan qabnu jechuudha mahayyimiitu fa'a jechuudha akkama Tinqaafaa Abiyyifaa Shimallis faa kun golmaasaa warra tun baratanii nama olii gadi saamanii achi deemanii jechuudha. Ijoolleen kun immoo mana barumsaatti ari'amte ijoollee jajjabduu ijoollee sammuu qabdu ijoollee bor biyya bushuu dandeessuudha jechuudha. Mee Opidiyoon Abashaan maaliif Dinquu jibbiti? Maaliif Dinquu jibbiti? Natti himaa. Dinquun akka Opidiyoon barbaadutti gara isaanii gore ummata Wallaggaa akka inni jibbu. Tokkoffaan ummata Wallaggaa isa waa'ee corona virus kana hin nageenye hin barre kana gloofi isaa godhu maali isaa godhu gargaarsa godheeraaf maaliif nu wajjin ta'e ilaaliga maaliif nu wajjin ta'e abbaan qabeenyaa kun Wallaggaa hin jibbineedha tokko kana jedha lammatammoo akkamitti nu dhaloota yoo xinnaate dhaloota kana acuucuun keenya it takes another 10 years to recover waggaa 10 furata recovery gochuudhaaf dhaloota kana nu maseensuudhaaf deemaa jirra maseensineerra jennee isa tamanne kana inni immoo fuudhee ijatti godhee kokkotee abdii toree haadhattis biyyattis naannottis haadhaaf abbaatti ollaa isaanii toree kan jedhamudha tokko jedha lammata resource centerii akkamitti resource centerii kana gaallaa yinoorwaan kan jedhudha. Naannoo Oromiyaa keessatti isinitti himaati. Yakka Alaamuddin hojjete Oromoon dubbatee fixuu hin danda'u. Because Abashaani asii gadi nu korokkomte jechuudha. Alaamuddin yakka Oromoo irratti hojjetee fi lafa Oromoo
saamee fi ijoollee Oromoo Gujiif Wallaggaa sababa warqiiti kan inni disable godhe addunyaan iyyuu gaafachuu turre ture. Nuun garuu akka ummataatti gaafachuu hin dandeenyu. Argitanii? Kaayyoo Abashaatu Oromoon tokko waa akka qabu, kan barate akka qabu, akka dinagdee qabu, soorummaa kan qabu, yookiin dinagdee afaan kan qabu, alaabaa kan qabu, biyya kan qabu, argitanii eenyummaa kan qabu hin barbaadan. Namni horii qabu, dinagdee qabu, biyya qaba, humna qaba. Argitanii maaliif oppidiyoon gaafa mana keessan dhuftu dura habilii keessan sinirraa furatti, saaxinii keessan bantee horii keessan sinirraa furatti, lammata moobaayilii furatti, kompiitara furatti, wanta sin mana keessaa qabdu guurtee baati. Attanii gaafa mana furdi beeti deemtanii eenyu akkasin harka furate hin beektu. Gaafa hoteela qabdanni hoteela keessan dhufee kan diigee bittinneessee gubee kan deemu. Maaliif bor naannoftee dhuftee ati akka ilmaan Oromoo tokkotti waan irratti hojjettuun qabdu jechuudha. Argitanii Oromoon ulee qabachuu hin danda'u, qabeenya qabaachuu hin danda'u, afaan dubbachuu hin danda'u, alaabaa qabaachuu hin danda'u, sabboonummaa qabaachuu hin danda'u. Biyya sana keessa seerri kuni seera ortodoksiin taa'ee Oromoodhaaf baasedha. Seera ortodoksiin baasee jechuudha. Naannoo katamaa Oromiyaa keessa hindumaa deemaa. Abbaan fooqiin kun kan eenyuteedha? Manni kun kan eenyuteedha? Lafni manni bareedaan kun kan eenyuteedha? Maal jedhama? CIC moo CIC jedhama? Manni fooqiin Finfinnee keessa jiru san. Mee Oromoo meeqatu fooqata kana qaba? Mana viillaa kana Oromoo meeqatu qaba? Argitanii? Kanaaf ija Oromoo jaamsuuf deemu jechuudha. Dinquu Diyaasiin tuqu jechuun Oromoo hindumaa tuqu jechuudha. Oromoon taa'ee Dinquu Diyaasiin profaayilii gorachuu iyyuu mini. Oromoon gadi ba'ee diina isaa ofirraa ciru. Dinquu Diyaasiin ajjeesanii jechuun Oromoo ajjeesan jechuudha. Oromoo duwwaa miti. By the way. Argitanii? Ituu Dinquu Diyaas amma OPDOdhaaf waan isaan barbaadan hindumaatu kennaaf ta'eeti Dinquuf lafatu kennama, Dinquuf hoteela gurguramutu kennamaa fi Dinquuf waan hundumtu VIP firstitu kennamaaf. Akka obbo Gammachiis Bubaa kana VIP Shimallis wajjin fiigaa asiin deemaa achiin deemaa resort center isaas waan cufaniif hin qaban. By the way, Haile Sillaasee man jira namichatti fiigdu sun. Haile Sillaasee Gabre Haile Sillaasee እኔ አማራ ነኝ ይጀራ ግን ደቡብ ውስጥ ሪሶርስ ሴንተር ይቀርብ ማንንም ሰው የሱ ሪሶርስ ሴንተር የነካ ሰው የለም። ግን ይሄ ጥንብ ነፍጠኛ ኦሮሚያ ውስጥ አድጎ የኦሮሚያ እናት ያሳደገችው አህያ ገጣጣ አበሻኒ ተቆ ከንሸነጤ ጡጡን ቀብቱ ካንሳ hintuqam fooqi hotel gurguddaan Finfinnee keessa jiru kan Abashaa kan Amaaraa namni tokko tuqun jiru kan Tigreeyyuu kan Sumaaleeyyuu jechuudha. By the way namni tokko tuqun jiru Alaamuddin wayyaanee mana hidhaa geessite Pippin mana hidhaatii hiikte balleessaa inni balleesse kaffaleedhaan kaffalle because the need is money. He will give them everything. Hinkenna sanit. Jiraachuudhaaf. Hattuu jechuudha. Hattuu biyya Itoophiyaa keessatti duntaa'e biyya Arabaa keessatti akka inni hattuu ta'e mirkanaa'e biyya Arabaa keessattuu haatee jiru jechuudha. Haateetu taa'ee jiru. Hin hiikamne maal hojjetaa jira eessa jira? Sababa isaa qoshee moo maal jedhamu miliyoona meeqa nama meeqatu dhume? Lafa Oromiyaa irratti qoshaashaa gatte Amaarri. Qoshee lafa jedhamu sanatti lafa Amaarri miliyoona lamaaf tuqaa meeqadha Finfinnee keessa kan jirtu. Nama rattanii ilaaltanii naannoo sanatti kan du'e eenyu dhettanii more kan du'e Oromoodha jechuu dandeessu. Ijoollee moo giddu galeessaa kan lafni isheerraa saamame kan qe'ee isheerraa saamame isaantu du'e jechuudha. Qoshee sanaan waggaa lamaan irraa
slime mucicaatee nama meeqa fite jedhanii yeroo dubbatanii jechuudha. Kanaafidha abbaa ililli isaa ta'u isa isaa ta'u eenyu isaanii haa ta'u eenyu isaa haramini Oromoon mana muuziqaa banatee mana muuziqaa keessa taa'ee akkan gurguran kan godhaa jiru mootummaa mataa isaati. Qeerroon har'a kumaatamaan miliyoonaan kan lakkaa'amtu barattee hojii dhabdee jirtu. Har'a Oromoon qeerroon kaleessa lubbuu ishee laatte kumaatamaan amma ndaam zuuri lammatamu zuuri sadaffaa hidhamaa jiru ijoolleen keenya. Zuuri sadaffaa lammata hidhamaa jiru jechuudha. Argitanii hojii kennaaf jiru hin jiran. Garuu Oromoon diinagdeetiin maalootiin kaabinoota kana babbareechanii leenjisanii nafxanyaa kana gadi yaasanii erganii gadi gadhiisanii jechuudha. Bareedaa mahaasa'u ta'anii. Garuu Oromoo kana argitanii Oromoo kana including indumti shamma biyya galtee jirtu kana Oromoon kun qabeenya akka qabatu hin barbaadan. Amarri maal akka goote beektu waggaa har'a waggaa tokkoof walakkaa jechuudha. Maal akka goote beektu jalqaba Oromoo akka isheen itti mite maal goote horii ishee induma Awaash Bank na yaabatut. Hin yaadattu? Horii ishee induma bankiin Oromiyaa moo lafa jirutti dhagaatiin qaxaqaxaa turan. This is the first qabsoo Daniel Kibrat ummata Amaaraa wajjin ta'ee Oromoo irratti hojjechiisiseedha. Jalqaba nama horii qabuu fi nama horii qabuuf nama ummata qabuu fi nama qawwee qabutu biyya busha. Nama diinagdee qabu waan nyaattuu qabda horii keessan ajajuu dandeessa horii keessan waan hundumaa gochuu dandeessa. Maaliif Abashaan Oromoo nurratti qabattee jirti? Tigreen maaliif? Har'a sinitti himaati. Eertiriyaan har'a bazar የሚሆን ፖለቲካል አይሆንም jettee afaan bantu Isaayyaas gorbocaan kun maaliif sinitti fakkaata? Qabeenya Oromootiin Eertiriyaa jaaruudhaaf siniif jettee mini qabeenya Oromootu qaba biyya lafa saasanatu qaba. Kanaaf Oromoo kan barate arguun barbaadan kan Oromoon kan qabeenya qabu kan sammuu xinnoo qabu arguun barbaadan. Argitanii now new generation kan baqate amma you will start from Dinkudiyaas. Namni haaraan biyya gadhiisee kan ba'e akka refuujiitti haaraan this is welcome. Dinkudiyaas ija Oromoo rijattan qeerroon biyya keessa maaliif akka teessan hin beeku. Lafa waan mootummaan qabu irra deemtanii gubu hiriira ba'uun hin danda'amu. Gabaa lagannaa mana keessa cuftanii ji'a lamaan kana cufatanii taa'u. Kanas gochuu sinirra ture jechuudha. Ituu dhuguma yaaddanii wanta namichi kun godhu Oromoodhaaf gaarii yoo jettanii yaaddanii jechuudha. Cufu karaan Amaara irraa dhufu ilaal Amaarri waan isheen goote isinitti hima. Wanta Finfinneerraa gara isaanii akka hin deemne cufte karaa. Kutannoo mini biyya isaanii jaallatu saba isaanii jaallatu. Nuun garuu kan keenya irratti insaamamna kan keenya irratti ni dhabna kan keenya irratti hinduuna kan keenya irratti immoo namni ndumtu dhufee lola. Namni ndumtu anatu sinii beeka. Isheen kan keenya diqaalaan kan keenya nyaattellee anatu sinii beeka nuun jettee jechuudha. Kan keenya sinii beeka sinii nuun jettee jechuudha. Kanadha wayan dubbiin Opidiyoon itti deemaa jirtu jechuudha. Qawweetu qabaanne humnatu qabaanne nama akka Dinkudiyaas 10tu qabaanne 20tu qabaanne kanan taanu. Engada TPLF Oromoon akka gadi ba'een qotanne Oromoon akka gadi ba'ee waa hin godhanne maaltu ta'aa jira Wallagga keessatti namni buna raqee akka funaannanneef yookiin namni buna funaannatee ol deebi'u rasaasatti roobsan. Namni boqqolloo facaafate boqqolloo sana deeman akka jirtutti ciranii balleessan. Maaliif Oromoon kun yoo buna saassaabbatee gurguree woboodhaaf biddeen kutee kenna jedhanii. Argitanii qabeenya keenyadha woboon qabeenya keenyadha. Gatii woboon jirruudha har'allee xinnoo shaafaan Oromoo biyya sana keessatti kan dubbatamaa jiru. Gaafa woboo biyya sana keessaa xaraganii Oromoon jedhamus hin jiru Oromiyaan jedhamtus hin jiru atillee hin jiraattu jechuudha. Hundumti keenya numa dhumnaa jechuudha. Hin jirtu Itoophiyaa majettee galtaatu nafxanyaa taata. Warra amma tokko jirtu akka koo warra afaan hin beekne akkasitti ni jettanii jechuudha. Argitanii akkas taatu jechuudha. Qabeenya keenya beekaa nu harkaa daguugu beekaa
har'a Oromoon qorichi hin jiru manni barumsaa hin jiru maal hin qabu wanta tokko waan inni qabu hin jiru hin qabu hiriyaan qabu ollaan qabu kan isa bira dhaabbatu hin jiru isinillee amma lammatama waan isinitti mun qaba ummata korona vaayirasiin gargaaruun baay'ee barbaachisaadha garuu dubbittiin ammas dubbii Harargee taate you know yookiin dubbii Harargee taate dubbii Harargee ummata Harargee buqqisanii na yaada adda xayyibaan burrayyuu deemtee mana lama sadii achiin qorqorroo dhaabdee achiin asiin dhaabdee xayyibaa maarra boossaniif kan tim lammaa sana yeroo sanaa jechuudha qorqorroo lama sadii achi dhaabanii jechuudha ummanni ala kana jiru I think namni hundumtuu karaan ergeeraa Jawaar Faammoo yoo xinnaatanii gara 300,000 up to 400,000 horiin kennamaa ba'ee guuraa turanii anna yaadadda Addisuu Araggaan narra gadi ba'ee barreessee kadhataa jiru yeroo sana akkaawuntii bananii karaa akkaawuntii kanaa gashaa jedhanii jechuudha Oromoon kun gowwaadha horiin ni kaanii amma innimti Jawaar faa funaanan yaasiiti karaa warra qeesii luba organizationitu jira by the way qeesii organizationitu jira gara Ameerikaa kana including gammachuu faasuma amma video kana jala roobii wajjin olii gadi fiigaa jiru Wallagga keessa deemaa jiru Yesus raa'ii targisiise kennaatti kennee dubbatu kana akka xonqaa'ee waa itti himu kana isaantu horii sana fuudhee reqee OPDOtti kenne tiim lammaatti kenne jechuudha tiim lammaan kun maal taate horii amma sana guuranii ummata kanaaf kennaniiru har'a anna yaadadda Boolee Mikaa'eliin deemeen ture Boolee Mikaa'el ummanni Harargee achi jiranii miskiinota warri bizinas hojjetanii jiru warri immoo mana sharaatiin hojjetame karaarra bulan fa'aa jiru jechuudha baay'ee kan sinni jechuudha horiin ammi sun faaktarii bareedaa hojjetee ummata kanaaf har'a hojii cimaa kennuufi danda'a ture hin goone jechuudha ammas OPDO fi Jawaar jaallatanis jibbitanis horiin kun naannee raqee OPDO ishee horiin qabne kanaafidha kan inni raqee harka galu jechuudha ammas horii kanaan naannee tika isaanii fi basaastuu isaaniitiif humnattiin kennamee ilmaan Oromootiin gidirsuu dhaabdeemaa jechuudha gidirsuu ittiin deemaa jira jechuudha Jawaar humnan qabu by the way in qabu humna tokko maaliif yoo jettanii Dinquu Diyyaasin maaliifidha kan isaan waxxaranii qabani gargaarsa ergitu kana maaliif individually ergite karaa keenya maaliif nutti laattuu kan jedhudha nama amma kana gee guddaa qabatu mootummaan naannoo Oromiyaallee nama kanaaf kabaja aabeet jedhee sagaduun irra ture mootummaan naannoo Oromiyaa ijoollee Oromoodhaaf hojii kan hin laanne namni kun hojii laatee taaksii 60,000 yookiin miiliyoonaan kan ta'u kaffaluuf kanaa jechuudha kan kana godhanii amma Jawaaris ta'e abbaan sheekisaa ta'u abbaan qeesisaa ta'u abbaan maalis horii sin sassaabdan kun yaa dhuguma ofii keessanii naxxanii ummata kanaaf akkas gootanii laattanii taanaan naannee harkuma OPDO keessa gala kanaaf ummata diasporaa keessa jirtan biyya Arabaa keessa teessanii shintimeetii dhiqxan biyya alaa kana keessa ijoollee keessan beelessitanii horii ergitanii nama beektaniif ergaa horii sin ergitan karaa eenyullee ummata sana bira ga'an jiru maybe sheekonni geeshuu danda'u raayyaa abbaa macaafaa kun erganiiru eenyudha gara biraan immoo isaan geessaniiru nama tokko raayyaa abbaa macaa I think ummata si komandoo rakkinni yeroo ture kan rakkina sana dirmatanii jechuudha warri walloo maali walloo jedhamu kunis organization isaanii ga'eera macaaftu lama kan saansnis ga'eera I think ijoolleen Harargee karaa maqaa Harargeetiin isaan ga'eera jechuudha garuu horii isin amma walitti funaantanii amma Jawaaritti ergitanii goofandii banaa jirtan soba hin ga'u naannessee fidee ummata Oromootti hin fixa Jawaar hidhamee jira
dubbachuu danda'u sababa Jawaar waa barreessuyyuu biyya sana keessatti heerri biyya sana isa hidhame hiikaa jechuudhaaf heerri hojjetu gaafa namni gadi ba'ee garuu waa barreessu heerri hojjeta argitanii heerri hojjeta jechuudha kanaaf Jawaar mataan isaa horii walitti qabe kana humna qabu raqee mana baankii keessaatti baasee ofiisaati waa godhee gochuudhaaf hin danda'u ummata kanaaf jechuudha kanaaf ammas isin naannessitanii fiddanii achuma mana hidhaa keessa gashaa jirtu jechuudha lammata ummata Oromoo biyya keessa jirtan biyya alaa jirtan keessuma biyya Afrikaa keessa jirtan adabadhaati mana keessan keessa ta'a coronavirus is real soomamini nama qaba nama cabbattee rattee fuula keetiin sukkuummattee hidhii kee akkas gochaa ooltu akka jirutti raqee somba keetti gal keessumaa sombi keessa warri dhume kun sigaaraa xuuxxuu caatii qaamtuu shishaa afuufaa ooltu riba gaarii raftanii nyaata gaarii hin argattanii rakkinni Oromoo jira rakkinni keessan jira adabadhaati ta'a mana keessan keessa haati keessan abbaan keessan nan dhufenna achi dhaabbadhu ji'a tokkoof hin dhufin haala manaa keessan lafa hojii jirti taa'ii gadi achuma taa'ii natti hin dhufin hiriyaa keessan natti hin dhufin anis hin dhufu taa'ii mee namni taa'aati Oromoomti joonjee jiru kun of dhaggeeffadhaa mee teraapii dhabeettu anama dirqameetu naqeen hojjedha dirqama minituu ta'eetiin hojjedhu mana koo keessan ta'a argitanii garuu namni tokko ijoolleen mana keessaa ba'an jiran faranjiin kan isinitti tolu koo kanadha manaan baynaa dachaa taa'edhanii dachaanii taa'u warri kan keenya warri gurraachi kun including Oromoo manaan baynaa jechuun kotta akka harree salphii dhaabbadhaa bakkee keessa fiigaa dhukkubni ko rabbi nu gargaara hallaa karim yaa rabbi yaa Yesuus yaa Kiristoos no waaqayyo maal siniin jedhe ofii keetii irratti hojjedhuti na waamisiin jedhe egaa waaqayyo isa gammachiis bubaatu ta'e isa naan hin beeku isa qeessiddoo isaan na barsiisan argitanii isaan na barsiisan jechuudha ofii keessanii waa irratti hojjetataa waaqatti waammattu ofii keessan of eegaa yaa rabbi na eegi yaa waaqa gurraachaa na eegi yaa gooftaa koo na eegi namni jedha ofii keetii akka tultullaa gandarra ofii gaa oolte waaqayyo na eegaa bafisum sin eegu atis akkuma opiidiyoo jechuudha akka beenyu maqaansa Shimallis akka waaqeffanne akka karannaan goone akka maaliin goone 2 minutes later adara keessan walitti medisa men dubbadhuuti sammuna baxaxanii jirtu sammuun keessan baxaxamuti taa'ee mataa yeroon tokko sin argisiin ilaalu naan taatanii beektu naan taane you know nantani odun kesan dubbin kesan nantani oh ya rabbi ya gofta Oromo Ethiopia atu baga bartesa ati gaafa Oromo Ethiopia taate badde blocki singo kullo hada raw e kan batalij sheka ke sanitu no gamti se Oromia kes nama rabsum bareda rabsi zifa darbu كوبيديو منهم يتبقى نقل الله هاري فرشكا away.
taayee na kolfisiise beektu maalidha isa dhugaa rabbi taayee akka inni hin baree dubbachaan olee waa'ee taayee baay'isawee har'a dhibbatti mirkaneeffadhe taayee isa idiot isa useless namichi suni biddeenaaf jedhee biddeena sanaaf jedhee nama najjeessa singu ilaka kanatti singorraa seriously basmaam jedhee kanatti basmaamuun jedhu nama xiqqamu gatii ta'ee fi nama gorraa jechuudha egaa kottaa waan sinitti himan taayeen jechuudha bifama taayeen jechuudha mana hidhaa keessa taa'ee waggaa meeqa guutuu ijoollee qeerroo basaasaa ture jedhama dhossaa keessatti namichi kun maal gochaa ture har'a publicly bold ta'ee kan inni dubbachaa jiru kan inni godhaa jiru kanarratti bakkeetti akka kanatti ifaatti kan hojjetu basaasaa ta'ee dudduubaan maal hojjetaa jiraadha kana caalaadha jechuudha namichi kuni because he's a good boy betu good boy when he's a good boy gurshaa bareedaa laattaa fi taayes that's why he's in that position because he's a good boy maaliif yoo jettan ijoolleen biyya sana keessaati ijoollee sammuu qabdu baay'eetu jira baay'ee jira opinion dhuguma uummataaf ituu yaaddeetti taate ijoollee kana ofitti fiddi turte jechuudha hin finne kanaaf taayeen mana hidhaa keessa taa'ee ituu namni hin argin kana caalaa kan hojjetaa turedha amma namichi kun safuus cabe safuus darbe waanaan jedhus darbe barumsi koo beekumsi koos darbe ani duuriyyeedha moo mootummaa keessan hojjedha moo maalidha jechuun dhabe beektu amma duuriyyeen tokko gadi baatee kan barbaadde yoo jette it's no problem amma narraa waan tokko neegamu because I'm just trying my best I'm not a political leader anama hoggantoota tokko keessa hin jiru garuu dhaabni ani deeggaru yookiin dhaabni ani jaalladhu deeggartu ta'ee jiru yoo hammin hojjedhe natti buufachuu danda'u beektu ijoolleen keenya dhufanii misraaf maaliif kana goote akkasiin jedhamu jechuu naan jechuu danda'u garuu taayeen biyya bushaa jira duuriyyeen tokko amma gadi baate kan barbaadde yoo faraxatte it's nothing waan tokko iyyuu min jechuudha dhaaba keessa hin jiru you know biyya bushaan jiru mootummaa yookiin ani oromoodhaaf hin dhaabbadhaa federaala keessa hojjechaa jira protocol jedhamutu jira beektu jiran protocol jechoota uummata biratti jedhamuu fi not even that argitanii beektu yoo ta'e amma namoota akka jaaldaawwiid fa'aa kamaal galchuu fa'aa faakiusiin jechuun danda'an you know isuma dhugaa dubbachuu hin jedhamu akkas jechuun danda'amu Dr. Tinkan Fayo jalan yo mami. Dr. Tinkan jechu danda, Chafe Ramzi jechu danda, because we are the same people, you know, when we are angry, jechu dandin. Garo, the same as Taye Dandana, Nunwargu, Gifty, Madam, Akamati, Payake Sani, Jirtu, Malif, Kabajak Abachu. Barchuma Reserratao Sanatu, Kabajak Aba. Nama bor nama gudatu da keddo sanata. Nama idoni barcuma rake sana bor oromo kambushu ikubi adisu bulala ikubi somebody oromo kesa nama waitu da keddo sana rata jechu kanaaf hangon kabaja qaba namni hospitala keessa hojjetu doctorii nursing title kan qabu kun ummataaf public warra hojjetan anama lafa hojii kotti sanama kana sitti maraqqanu min yoo nachi deeme hi ma'am thank you please injira namatti maanari an dubbata lafa hojii keessanii beektu maanari kana jirri shibrtanya jaramtu kanaaf taayira ay abdin kutadiyara abdi kutachuun ko angasa ibrahimin neqee simachu duwatun ta'ine inni angasa ibrahimin kilometri 500 baqachu turre itumate amma maal argisiisaa jira jarri kuni confidence in qabani shoda argitani anaaf taayeen hiryaada taayee fi Dr. Tinkan waliinu haasa'an jiran that is oji of opinion ojin opinion maalidha maano sintoksiste gadhiiste jechuudha amma gaazexenyummaa Daniel Hariri
Daniel Haririidha. Daniel Hariri caalee amma namichi tinkaan kun. Daniel Hariri caalee mini garuu ittiin sossobuudhaa fi taa'ee Jawaariin akka arrabsu, hayyoota akka arrabsu, qabsaa'ota akka arrabsu sana fidatee achi kaawwatee jira jechuudha. Qaxaratee achi jira jechuudha. Hamma peetirooliin keessa jirtutti hinuma afuufaa jechuudha. Angaasaa Ibrahim gaafa afuufee fixe immoo maal godha? Milkeessaa miidhagsaan iyyuu dooktar Milkeessaa miidhagsaan iyyuu kan beekumsa qabu, kan digrii qabu, kan dhuguma baratee ilaalcha oromummaa xinnoo ishee qabu inni nariyame. Xayyibaan illee nariyamte. Sabboontoonni meeqatu achi keessaa ariyame jechuudha. Kanatu itti deemaa jira namicha kanatti. Yeroo booddee cabeetii namicha kanaa immoo akka warra qomaaxaa okkolaa deema. Akka warra qomaaxaa akka kanatti qabachaa sila Maariyaam jechaa deema. Okkoluu sana deema. Warri intanii jirtanii kun eenyu maqaan isaanii warri DC jirtanii kun akka Hawwii eenyuti Hawwii Muhammad eenyu maqaan ishee Kanaadaa jirtu kana faa akka eenyu maqaan ishee maybe Saaliyaan faa baatanii fi nu dhufu jechuudha. Ol baatanii dhufu dooktar Tinkaanii qalbii jijjiirrateera jedhanii inni fidu. Eeyyee isaan nu fidu. Ijoollota akkasiiti bari. Kan biyya kana balleessaa jiru namoota akkasii abbiin qabne ejjennoon qabne. Engadda OPDO arra Jawaar borimmoo as galagalanii marroo borimmoo achi galagalanii OPDO Tim Lammaa akkasumas jechaa oolu jechuudha. Argite Hasan invite hin jiru jedhama bari. Yoo barbaade bilbili asirraan bilbili intiniitiin. Naa akkasidha dubbiin jiru Hasan eenyuti bilbili. Hasan intini jirtu kana ati Hasan Birhaan illa. Mucaayoo baddandeesse bilbili asirraani. Turookin siniin bilbila natti bilbiltanii maraachina. Invite hojjatu bari. Isin immoo maal taatanii invite badee bara. Tu invite jiraate mana nulitti dachee Dr. Tinkaa fi yaago. Itu hojjetatee iti maalidha beektu? Dhugaa Rabbi Oromoo waliimatti dachee taa'ee dandanaa nyaata ture yeroo akkasii. Walumatti dachee. Namicha kana. Kasi kumara ke kasi. Kasi kumara ke. Ikaso mucha sediso. Natin bilbilina garu an bilbilun danda. Dake Hamza inuti siarge. No, Hamza simini kani Hamza inuti ni bilbiluf jecha ture. ايش وي استني شوية حبيبي. دبدو مي من سجلة كي تنجرو تري speaker okay أما نجام hold down वैसे कल से कल किसी लगे इस तक नहीं समझ में काफी नहीं आला है मायते वैसे शिमल इस कल से कल किसी लगे नहीं तुम गल्ले किसे शिमल इस invite सामो मैं कम फेसबुक की चीज़ का बेहतर है हमने तुझे okay नंबर है मैं दुपट्टू में good कोनो Ay kanabila wato kuwani jechu barbaadu waa'ee namoonni nama laalanii deemuun salphinni isaa kun guyyaatti mul'achaatti jira.
kanarraa uummati keenya of eeggachuu qaba. Amma nuti mata dureeyyuu nu ta'uu qabu waa'een jara kana. Tokkoof tokko jarri kun kan jara deeggaranis kan jaraaf hojjetan hundumtuu warra hoogganarra jirutu hin taane deeggaraan isaaniillee diina Oromoo ta'uusaa beekamuu qaba. Maaf jennaan utuu Oromoof Oromiyaan badaatti jirutu har'allee dibbee rukutaafii jiru sii galeedha. Kanaaf walootti warroonni kun sababa obboleessi achi jira isuma kota achi jira utuu hin taane dhugaasaa walitti maadeemuu danda'uu qaba Oromoon. Kaleessa baay'ee haasa'amaa turedha. Galeeraa namni tokko abdii waaquu sun baay'ee dubbatee ture. Utuu Oromoof Oromiyaa balleessuu fi waan minilikii karaa tambiseetu galmaan geenya jedhee Daani'el Kibiret miidiyaatti gadi ba'ee dubbatu Oromoon wanta inni callisumnaa galaan jiru. Gaaffiin kun guddaan asirraa ka'a. Namni kun eeggadda paarlaamaa biyyattii keessatti muudame isaan gashinni naftanyaa yoo dhaabbachaa jiru dubbatu miti. Garuu namni eeggadda muudamee aangoo argate illee maal jedhe gadi ba'ee miidiyaa irratti. Itti gaafatamaa si'u gara miidiyaa waan akkasii irratti muudame miti. Waan minilik karaa tambisee galmaan ga'uudhaaf hojjechaatti jira yeroo dhiyootti galmaan geenyaa jedha. Ni ka sabboonummaan Oromoo badee akka sabboonummaa Itoophiyaa dhufuuf. Isa shawaa dolamatti kunna jiranis tokko immoo waa'ee warra shawaa maaloo isa jedhamu kana uummata keenya adda baasuu danda'uu qabna. Innis warroonni maqaa shawaa dhaatanii jiran ijoollee shawaatu hin taane ijoollee goobanaa daancee. Ijoollee goobanaa daancee jiranii of waamaatti jirus uummata Oromoo kan adda baasee calalee beekuu danda'uu qaba. Jarris ofitti moggaasaniiru ani intala goobanaati ani ilma goobanaatu ofiin jiraniiru. Jarri kun tuulama bakka hin bu'an uummata keenya shawaa bakka hin bu'anii jechaadha. Garuu maalidha beektaa dinaayii gochuu hin dandeenyu Oromoo hundumaa keessaa isaan amma ijoollee goobanaa jennu malee fo'anii ofii isaaniitii ol fo'anii gaangorra taa'anii jiru. Argitee? Amma ijoolleen Wallaggaa akka jiranitti ari'amanii jiru dhugaama dubbachuudhaaf. Harargee kan achirra jirus hin argine. Arsii kan achirra jirus Baalees hin argine dhugaama dubbachuudhaaf. Ofii isaaniitii diqaalotatu wal funaanee achirra taa'ee ilmaan goobanaa homelessii gochaa jira. Isaaniin qe'ee isaanii irraati ari'aa jiru. Uummanni kun immoo calluma ciisee jira baay'een isaanii. Gaafa ilmaan goobanaa jennu warra naannaa shawaatti dhalatan sana duwwaa miti kan uummata Oromoo beekuu qabu. Eessaa kottu godina Oromiyaa kamirraa kottu sirna naxxinyaa kana leellisaa jirta mootummaa kanaaf harka mirgaa taatee hojjechaa jirta taanaan goobanaanii minilikii hojjeteetu Oromoo cabse. Kan Oromoo cabsaa jiru hundumaati maqaan kun kan itti waamamu. Jarri kun immoo keessaa of moggaasanii nu ilmaan goobanaatti jedhanii kunoo ilmaan Oromoo gaafa mana hidhaatti geessanii waan isaan barsiisan dhageessaniitti. Goobanatu biyya kana jaare goobanatu goota keessanii jedha. Goobana jechuun nu biratti arrabsuu barbaadu. Ilma goobanaa namni siin jennaani hin badde biyya nu biratti jechaadha. Maqaa arrabsooti malee maqaa gootaa miti. Oromoon hundumtuu kanatti walii gala. Godina kamii kottu gosa kam keessaa kottu sirna naxxinyaa kana gad deebisuuf hojjechaa kan jiru hundumtuu ilmaan goobanaa jedhama. Waan jara duwwaa xiyyeeffatuudha akkasitti yaadina. Lammata naxxinyaa gaafa jedhamu manammee kallattiidhaan warruma naxxinyaa warra kaabarraa dhufee Oromiyaa weeraree duwwaa laala. Oromoo qulqulluu ta'ee ilaalcha naxxinyaa kan qabu. Itoophiyummaa kan Oromoo irratti leellisee Itoophiyummaa naxxinyaa deebisuuf kan ganama galgala wixxifatu kamiyyuu naxxinyaa jedhama. Saba kam keessaa iyyuu godhu. Maaliif dubbiin ilaalcha waan ta'eedha. Gochaa madaalamta malee amma achitti dhalatee asii dhufee utuu hin taane ati ilaalcha naxxinyaa kan gadhaabaa jirtu ilma goobanaa jedhamta. Ilma naxxinyaa sanaa jedhamtaa naxxinyaa jedhamtaa jechaadha. Haadhaan akkasii abbaan akkas ta'e miti. Ilaalcha waan jechuudha. Yerroonni kunis kanaan qorra jiran amma maaluma fakkeenyaaf hundee nama maqaa fi nama maccaati miti nama wallaggaati hin jette miti hundee dhugaata kan jedhamtu kun. Iseen mataan ilma goobanaa daanjeeti jechaadha utuu beekaa jiru. Isalee waan hundee kana waa xiqqoo ishee yeroo dubbachuun barbaadu. Maaliif mucaan kun yeroo yuunivarsiitii Jimmaa ture nan beeka. Pireezidaantii yuunivarsiitii barattoota Jimmaa ture. Kumii afaan Oromoos kan naala isa ture. Sanarra darbee barattoota waliigala Itoophiyaattis pireezidaantii ta'ee muudamaa ture mucaan kun. Waan guddaa godhe. Ijoollee keenya yuunivarsiitiidhaa ari'amaa turan Jimmaa keessatti baay'ee gargaaraa ture. Nama galata qabu. Garuu irra baratee biyya bakkeetti baqatee deemee achitti baratee utuu Ingilizii taa'ee jiraachaa jiru jireenya dhuunfaa isaatii jecha har'a aangoof jecha deebi'ee dhaqee namoota garagaraadhaan faalamee jechaadha. Akka nama dhiboolaadhaan faalamee kanaatti yookaan koronaadhaan faalamee kanaatti dhaqee akkasitti deebi'ee gad deebi'ee maatii isaa biyya ormaatti gate jechaadha. Ijoollee isaa baadha warraasaa biyya ormaatti gate dhaqee achitti galee jira. Namoota akkasiitiin jechaatti jiran nuti keessaa waan fooni tokko hin qabu. Garuu keessa offoonni amma dhibbeentaa yoo keessa dhuguma warra giddu galeessarra jirantu oppiidoo birkatti gashatee jira. Engadda dhugaa tokkoon isinitti hima. Uummati keenya Minisootaa jiraatan baay'ee galata guddaa qabu. Uummati keenya sakkoo mandoo. Leencoo baatii maal godhe beektaa? Yeroo dhufee Aljaziiraa irratti sokke.
uummata kana walitti qabee namachi keessa wal ga'ee irratti hirmaatee jira namachi keessaatti nutti hirmaatee jira uummata sakkoo mandoo walitti qabee maanguddoota walitti qabee maal jira beekta wallaggaa aangoo barbaadaa fituu reebamaatti jira isin naamanaa jedha akkuma isa yeroo darbe naamanaa mootummaan kun waan nuyi barbaadu waan oromoon barbaadu biraan gaa jireen jennaan badasi argaatti jiranii wallaallee jiraniitu qaanessanii ari'anii uummata walitti qabee laa goomsuuf turela. Akkas gantuun achi dhuftu uummata akkasitti qaanessee gabaa keessaa baasuu danda'uu qaba. Fakkeenyummaa irraa fudhachuu danda'uu qabu. Kan gantuu ta'e hundumtuu gantuudha jedhee Oromoon itti himuu danda'uu qabaan jedha. Tole galatoomii nagaan turaa hundumti keessanii guyyaa gara biraa walitti deebina. Ciao jabaadhaa.